godina radeleta tedeben kolera lubuna mote du gala hacca jirejdami polisoni abdana no afar bifarawan ummatana batti werara ban ko bijrajuni man koko bibiyon ni galo galana raba biya fatare ratti goran abanni modum mota gamto mani kurata madat sera नगेन बरारा कम जिरतां कब जम तो दादा वतो तके नकुन ओरोमिया मीडिया ने तुर्की थी उदुआ रफजन ने कवने रियाने रा उदुआ जिन आन उस्मान बायु थी गोदी नहरा गेलिता थी वेरारे लुकुबा कोलेरा लुबु नमोते दूगला फताजरा चुन हिमा में मोतुम मांगरू इवे कोलेरा उसो इंताने गरा कासा रजे चुवा कच्चा तिन जिरा जिरा मेरा मम्मा फांता ले गवास दबलता अकत्ता नुतिकिं देसेरा जगन खेसा माचा खंडेरा लुबू नमो थबाई गलामीम जल कबरी बेंकुन करार की बात हालाउ अंथम से उन हवा से डूगा गा छ्रीराम गुदिन बाले अनाले राय तूफी सवेनती गंदो नि हुमनादा पॉलिसी सोमाले ती वेरा मनी ती तुरन अमले नूफिन देवने जे चुन जिरातो नि दुबतन कामरा को कना इसानी फुरुडा बुन रको ले गरा गरा के सुमे साते जिरा जे दनीरु युनिन गिदा जिरातो ते दुबी सुदान वां किन दे से कबा गुदिन बाले अनाले राय तूफी सवेनती अरदा देनी बाजे हेडुंदुरा उरान हुमनादा पॉलिसी सोमाले नि वेरा रमन अमले तो नो हुमनादा पॉलिसी सोमाले जले जराचो जराचो नि नाने चाहमन वेरा हुमनादा पॉलिसी सोमाले अनाले कने नि ते रावतेन लुबुन नमो तो सोदो मावली दरपेरा कंजरन जराता नाना सवेना कबेन हेडुनिस हवासा अनाले लमेनि जला बरपदाओ फी हिरो मास्टर कोले गरा गरा अफसात लमेनि जराचो हेमनि रोम अरदा ना राय पारगुला लबजन तो ते दमति अरदाबा राय दिसा लबजन तो एकन मन के अभी ने वेरा कनान पुरा में अकनु देवी हमने अड्डा पॉलिसी सोमाले बगे चबू फते जरूस अकनु राकाउ कामुले मिला लुते यरो करा कराते यनुले कामा नगे देवी तुनुफ कनु अमने राज रक्को कन जा सुमान फुरोफिया लिंगरा कराता स्पमुस कामुले ने गमना नो सोमाले जरन हाय ममो हिंताने तिब्बनस ओली तिबुइन सी हमना अड्डा पॉलिसी सोमाले फी अलतो तोरो मोहरी तिक फतन गिदुते ओममु कर हिमन नम निकुन कबेन्याने सामस्ते मिदाने लुबु नमारते दकबे गरु कन हेंजरतो दुपतनिरु ወልት ቡይን ሰብፋራን ሙደተ ጀለመ ከናፍስ ሁምኒ አዳ ፖሊሲ ሶማሌ ናንድ ቸቡ ፈቴጅሩ ነሞታ ነጋ ኮሪ ቢሻኑ ዋፈተኔ ረቲ ሉለበኑን ሰበቡ ቱሬ ጀለን ባክ ወልት ቡይን ሲኩነት ሙደተስ ዳንካና ኖርሚያ ኬሰቲም የላ ፎሮሞ ሲዝራ ፎሮሞ አቺገን ሚቲዩ ለፈቆቃ ጉራ ሲራ ቱላፋ አቺ ኦሊ ዝራ ሲዝራ ያላ ለፈጃን ቱ ከፈራ ገንዳ ጀላ ጂባር ሲዝራ ያራ ያላ ለፈጃን ቱላ ፎሮሞ ሲዝራ ለፍቲ ကိုတန်ကနာနိုလီလမီနီရတ်မူဒတ်ကရာနာကန်ဖရူဖိုဂျေတမာဂျရာအက်ဖ်စီဂျေရူဂါမိုတမနာနော်ရမီယန်အဂါမာထရုစ်ဘကေဒူတီဟိုဂျီနီကဘတမန်ဟိုဂျေတမေကန်ဟင်ဂျေရတောဂျရာတူတာဂူဒီနာလီဂရာဂရာဝဘီဖချွန်အဒူကေညကနန်ဒူရာတင်အစင်ဘရန်ကာထရုန်ကေညက်စနီယာဒတမာ
hawaasa Oromoo Northern California magaalaa San Lorenzo fi naannoo isheetti argamtan maraaf hunda duraa baga hundeeffama waggaa sadaffaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitiin nagaan isin ga'e jecha koreen qindeessituu deeggarsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork magaalaa Lorenzootti sanbata adoolessa 15/2017 waaree booda sa'aatii 1:00 eegalee hanga galgala sa'aatii 5:00 guyyaa hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetwork sababeeffachuudhaan tumsa OMN qindeessanii kabajaan isin affeeraniiru. Teessoon 100 Hansen Avenue San Lorenzo California 94580. Sagantaa kanarratti daayirektariin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Jawaar Mohaammed akkasumas Najat Hamzaa kan argaman ta'uun beekamee jira. Kootta haala yeroo irratti mari'adha. Miidiyaa keessan OMN tumsa koree qindeessituu deeggarsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork San Lorenzo California. Polisoonni adda naannoo Affaar uummata walloo aanaa baateetti duuluudhaaf qophii irraa akka jiran himame. Hawaasni aanaa baatee qaama isaanii birmatu dhabuun miidhamaa jiraachuun illee ibsameera. Abdusalaam Hasan. Godina walloo aanaa baateetti waraanni humna addaa poolisii naannoo Affaar uummata Oromootti duuluudhaaf qophii gochaa jiraachuu maddeen keenyaan icharraa gabaasan. Poolisiin humna addaa naannoo Affaar jiraattota aanaa baateetti duuluun qonnaan bultootaa fi hawaasa naannichaa qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqisuun uummata keenya irra rakkoo hamaa irraan ga'aa kan ture yoo ta'u, guyyaa har'aas humnoonni kun uummata aanaa kanaatti duuluudhaaf qophii irraa jiraachuu namni naannoo sanaa nuti dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Turanii jiran gaadii tokkoof deemanii garuu har'a lolatu jira. Garba sokortii bakka jedhamu aanaa baatuuti. Uummannee jarri gama lamaniin dhufanii araara finnee jedhanii odeessuu uummannee fi rakkoon naannoo Affaar walitti hin araaramne. Rakkoon kun rakkoo uummata lammanii osoo hin taane rakkoo siyaasaa waan ta'eef uummannee walitti hin araaramne. Abbaan duubaan uummatatti oofaa jiru. Galaanis irraanis gama Oromootiinis gama saniinis warra ergamtoota ta'ee mallaqa mootummaa nyaatee uummata kaan ammoo walitti buusuu barbaadu jechuudha. Akka yaada jiraataa kanaatti mootummaa wayyaanee humna uummata Oromoo dadhabsiisuuf kallattii garaagaraan poolisii humna addaatti bobbaasuun uummatni Oromoo tasgabbiidhaan saboota ollaa isaa jiran waliin nagaan akka hin jiraanne gochuuf kallattii hundumaan hojjetaa kan jiruu fi waraanni humna addaa Affaariin uummata Oromoo irratti duulaa jirus qaama shira wayyaanee kanaafi. Duulli uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru kunis uummata walloo rakkoo hamaa irraan kan ga'aa jiru ta'uu dubbateera. Uummatni aanaa baatee kun waraana addaa naannoo Affaar kana fuuldura dhaabbachuun aarsaa barbaadamu kafalaa jiraatanis anicharraas ta'ee godinicharraa qaama isaan cinaa dhaabbatuu fi deeggarsa isaaniif kennuu dhabuun miidhaan hamaan kan irraa ga'aa jiru ta'uu dubbataniiru. Kan nama ajaa'ibu osoo uummatni keenya humna addaa poolisii naannoo Affaariin wal waraanaa jiru itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa aanaa baatee poolisii humna addaa naannoo Affaar kan jiru tokko dura madaa'e ofitti fuudhee yaaluun bulchiinsa aanichaa waraana humna addaa naannoo Affaariin harka wal keessaa qabaachuu agarsiisaa jedhaniiru. Gaafatamaan waajjira keenya aanaa baatee Affaaroota Oromoonni hedduu waatii kana keessa rukutan nama tokko magaalaa baatee kanatti fuudhee ganama kana lubbuun isaa darbee jechuudha. Osoo isaan Oromoo rukutaa jiranii bitamtoonni warri akka waajjira keenya nama uummataaf beekamu. Ragaa adda addaa ragaa sobaa irratti fuudhanii aangoo irraa buusanii haga hidhattoota naannoo Affaar nuugaa jiran manatti fuudhanii manatti wal'aananii lubbuun bahuu bira jiraa jechuudha. Mootummaan naannoo Amaaraa fi mootummaan naannoo Affaar wal mari'achuun rakkoon naannolee kanneen lamaan jidduutti deemaa jiru hiikuudhaaf walii galtee nageenyaa mallatteessanis walii galteen isaan mallatteessan waraqaa irra kan darbe miti. Walii galteen mallattaa'es mootummoota naannoo lamaan jidduutti malee uummata aanichaa fi humna addaa jidduutti waan hin turreef nageenyi uumame tokkollee kan hin jirre ta'uu fi yeroo ammaas uummataa fi humna addaa jidduutti wal waraansi kan jiru ta'uun beekameera. Mootummaan naannoo Amaaraa akka qaama mootummaa uummata godina addaa aanaa baatee bulchaa jirutti aantummaa uummataa kanaaf agarsiisuun waraana kana dhaabsisuufis ta'e uummata kana deeggaree isaan cinaa dhaabbachuuf tarkaanfiin fudhate tokkollee dhabamuun jiraattota aanichaa hedduu gaddisiiseera.
akka yaada nama nuti dubbifne kanaatti ummatni aanaa baatee waraana humna addaa poolisii Affaariin miidhamaa jiraachuu fi qaama isaaniif birmatu dhabuun aanichi mootummaa naannoo Amaaraa jala jiraachuu isaaniitiin daraan miidhamaa jiraachuu himanii ummatni Oromoo bal'aan qabsoo ummatni aanaa baatee godhaa jiru tumsuun aanaan isaanii ummata Oromootti akka makamtu gahee isaanii bahu akka qabaatan ummatni aanaa baatee yaamichaa dhiyeessaniiru. Godina jimmaanaa Botortollaayitti sababa sassaabbii gibiraa fi taaksiitiin wal qabate rakkoo hamtuu keessummeessaatiin jira jechuun jiraattonni dubbatan Faayizaa Eliyaas gabaasa dabalataa haala itti aanu kanaan qindeessiteerti. Akka jiraattonni OMN fi yaada kananitti rakkoon tun humnaa ol nuti taatetti jirti. Yeroo ammaa gibirri kan duraanii caalaa dachaadhaan nuti dabaleetti jira. Magaalaan Xollaayituun hundooyitee ganna lama osoo hin gahiin. Gandoonni aanaa xiroo afataa irraa citanii amma aanaa Botor Xollaa jalatti bulaa jiran kanneen gama kafaltii gibiraatiin jiruun teenye gaagaama hamaa keessa seenteeti jirti ijaan. Yeroo raabbii hojjetama keessaa tokko yoo taatu aanaa kun aanaalee dooraa boqonnii xiroo afataa irraa citee kan qoodamtedha. Gibira yookiin immoo baasii mootummaan yeroo kana uummata irraa humnaa ol kan isaan duraan kaffalaa fi turan ol irraa fuudhaa jiraachuu fi uummanni gara aanaa keenya rinnootti ni deebina jedhee yeroo ammaa kana falmiitu jira. Akka uummanni naannawaa Jimmaa komatanitti yeroo hedduu gaafiiwwan akkanaa gama miidiyaatiin hawaasa garuu buusaa isin hin jennus hin milkoofne amma garuu rakkoon tun faagaa nutti baateeti jirti. Kun kanaan ta'ee osuma jiruu tanaan dura daandii haree maqaan isaa Abbaa Jifaar jedhamu magaalaa Jimmarraa hanga Finfinneetti ol isin qunnamsiisu isiniif baafna. Akkasumas daandiin kun daandii yeroo jalqabaatiif aanaa Oromoo Addaa fi aanaa Sokorruu keessa dabree. Godina Shawaa Kibba Lixaa irraan gara magaalaa Finfinneetti isin geessu haala salphaa ta'een hojjenna. Akkasumas daandiin kun gantoota shan keessa qaxxaamura. Isaanis Miiccaa, Lalisaa, Cooraa Hancabbii, Saaroo Seenxoo fi Harayyuu Doddoo keessas dabree karaa kana yeroo gabaabduu keessatti isin hojjenna jechuudhaan maallaqa uummata irraa qarshii 22,000 funaananii maallaqni sun faayidaan malitti dhabame jechaan. Furmaanni rakkoota naagama mootummaa naannootiinis tahee mootummaa biyyattiitiin wanni takkaaleen irratti hojjetamaa akka hin jirres dubbatan. Haalli kun akkanaan kan itti fufutaana gadadoon jireenyaa daldaltoota ni mudatti. Yeroo jireenya biyyattii harkaa karaa afaanii ta'e kanatti mootummaan gibira dachaan dabaluun tun hedduu waan nama dhibus jaame. Rakkoon tun daldaltoota qofoo osoo hin taane akkasumas hojjettoota mootummaatiifis rakkoo guddaadha jaametti tilmaamama. Xumura irratti oduu biyya alaati. Biyyoonni galoo galaanaa Arabaa mootummaa Kuwaatariin wal dhaban dhimmi miidiyaan Kuwaatar keessaa tamsaafamu akka cufamu irratti isaan kaasan kan fudhatama hin qabne ta'uu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibseera. Biyyi Kuwaataris akeekkachiisa kanaaf of duuba kan hin deebine ta'uu dubbatteerti. Osmaan Abdullatiif gabaasa miidiyaalee garaagaraa haala itti aanu kanaan qindeesseera. Biyyoonni galoo galaana Arabaa sadeen jechuunis Suudii, Imaaraat, Bahreenii fi biyyoonni isaanii waliin hariiroo Qatarii waliin qaban addaan kutan manguddummaa biyyi Kuweet faan gaggeessaniin michooma duraanii Qatarii waliin qaban deebisuuf qabxiilee murteessoo 13 kaayyatanii gama biyyoota magantaa seenaniitiin Qatar dhimma 18 kanarraa akka qulqulloo'itu gaafatan. Ijoolleen biyyi Qatar gaafatamte keessaa gurguddoon takka kaampii waraana biyyi Turkii Qatar keessaa qabdu biyyattii keessaa baafamu. 2. Dipiloomaasiin biyya Qatar Iraanii waliin babal'ifattee hojjechaa jirtu addaan citu. 3. Miidiyaan walabaa Aljaziiraa fi miidiyaaleen birootis kunneen gargaarsa Qatariin tamsa'aa jiran hojii isaanii dhaabudha. Keessattuu Qatar biyyoota michooma qabaniin eega shoora keeyyate hanga dur caalaa diinagdee biyyaa tan hibboo keessa seente damdamachiisuu fi nagaa biyya sii sabachiisuudhaaf waa hilummaan Turkii fi Iraanii waliin qabdu jabaachaa dhufte. Miidiyaan Aljaziiraatii fi fakkaattonni miidiyaa kanaa cufamuun ijoo wal dhabbii biyyoota kanniinii taatee kaafamte. Biyyi haala uumama ji'oogiraafiinis tahee baay'ina uummataatiin xiqqishoo Qatar qabeenya uumamaan badhaafamte caalaa sababa miidiyaa Aljaziiraatiin dhaadheeffamte biyyoota akka fakkiitti kaafaman taatee jiraachuu BBC'n gabaase. Warraaqsaa fi sosoha biyyoota Arabaa keessatti dhalatanis adda durummaadhaan miidiyaan kun akka oofaa jiru ifa galam. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii UN biyyoonni galoo galaana Arabiyaa sadeenii fi biyyoonni jiddu gala lafaatti akkasuma kaaba Afrikaatti argaman qoqqobbii biyya ollaa isaanii Qatar irra kaayan haasun duratti ulaagaan dhaabbanni miidiyaan Aljaziiraa akka cufamu gaafatan bilisummaa yaadaa sarbuudha jechuudhaan balaaleffatan.
قندالي الآن رابط الشاب كوميشنر زايد راد الحسين ويا خليسا أولاغا قطر تي في الجزيرة في مد أنسالي أددا كرابدو جتشون بيوني قطري والين واللبن لهي سنراتي إبسا ميديا لفخانيت جرم تمساسني الجزيرة أفان عربا في أفان إنجلفا كسما أفانو تبراتين دبرو سيرك بيسا في هور دفتوت مليانو تالا كومن قوتو الدنيا راهورة جدن ده جرم ulagan media kun akkatu famu fujjechun yaati kun khanna ma fi liq ifamne fi mirgawla bumma yaade fi ibsatu ratti ibba gudda umuda yechun kham balale fatetu ode fannon royta sirar gamina deisam ega kaba jamtota dawatto take na odun harajenne oromian media network ras media sinature kananga ma dawattani da kopilen oromian media network afane tifufu odun radu business wajin kanture an usman bayuti hero gari kabada